Bismillah, assalaamu alaikum. Abdulmalik ibn Marwaan gaaf tokko Mus'ab ibn Zubayr irraa akkana jechuudhaan gaafate. Hal kaana Mus'ab ibn Zubayr yashrabu al-khamra? Gaafa lubbuun jiru Mus'ab ibn Zubayr dhiiroo khamrii dhuguu ture je'ee nama gartee isa wajjin jiraate, isa wajjin gartee hariiroo qabaachuu ture gaafate duba. Duba akkana jechuudhaan deebisaniif waa'ee Mus'ab ibn Zubayr. Wallaahi law alima Mus'ab ibn Zubayr anna sharbata al-maa'i tufsidu muru'atahu maa sharibahu. Odooni fi gartee Mus'ab ibn Zubayr bishaan dhuguun namni tokko qaanyii kan tahu tahe, gartee waan kabajaa namaa irrisu tahe, wallaahi Mus'ab ibn Zubayr hin dhugu ture duba, kabajaa isaa akkaan eeggachuurraa kan ka'e. Yaa namana, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleetti tiyya, ati kabajaa teetiif gartee hanqam takka bootaa qabda? Akkuma hawaasni kiyya jiru, maqaan baduurra mataan baduu wayyaa ja'an. Maqaan keessi baduun gartee osoo lubbuun jirtuu du'uudha duba. Hanqam takka kabajaa keetiif yaaddawaa jirta? Hanqam takka gartee bakka sin fakkaannerra deemaa jirta? Imaamnu Alii rahmatullaahi alayh akkana ja'a duba: namni gartee bakka isan fakkaanne dhaabbatee, bakka gartee namni kabajaan namaatti xureeffamu dhaabbatee ofiisaati achitti arkamee, namni maaliif zannii nabbate je'ee namni haasawu sirrii hin jiru, dogongoree jira ja'a. Maaliif jennaan, namni wahuma arkeen gartee si tilmaama waan ta'eef. Arraan tana bakka khayrii irraa mul'attamoo moo bakka sharrii irraa mul'atta? Dhiiroo, TikTok kana gubbaa wanni ati daleeydu khayriidha moo sharriidha? Wanni ati like gootu, wanni ati hordoftu, eenyu hordofta hoo? Kabajaa teenyaaf haa yaaddoynu. Dhiirti nu dura dabartee akkanatti kabaja ofiitiif yaaddahuu turan. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diin kana isaanii nassare. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra diin isaatiin isaan kabajee kabajaa tana ofirratti tiisu Rabbiin nu haa godhu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullah wa barakaatuh.